Ayyee. Sheekha, gaafuma reefu irra dhaabbannaa, namni lama wal jaalatee yoonii fi walitti ida'amu taate, nikaahan maletti eegasi adda deemanii bikka adda addaa dhaqanii eeganaa walitti deebi'anii wal fuudhuu fedhan, shari'aan waan kana ni hayyamtii fi maal godhuu qaban? Namni tokko gartee duraan wal jaalatee yoo gartee adda bahee walitti illee ida'aman, badii walitti dalagan, eegasii biyya biyya adda deemanii eegasii walitti deebi'uu fedhan. Ammallee waan jennu, duraan dursee namni gartee wal jaalatee shari'aan alatti, namni yoo wal jaalatee dafee nikaa wal godha. Nikaa wal godhatee, nikaa godhatee fuudha. Namni amma jaalala je'ee gartee badii walit dalagaa, odoo badii walit jiruu gartee, odoo badii jiruu gartee nikaa godhachuun dhorka. Laabudda jarri lachuu, الزاني لا ينكح إلا زانية jee Rabbi سبحانه وتعالى. Namni zinaa godhu nama zinaa godhu fuudha. Tanaafuu maal godhuu qabarree? Ulamaa'in irraa dubbattee waan ja'an, namni yoo toobate, toobaa yoo deebi'an, toobatanii yoo toobaa deebi'an isaan lachuu jechuu, isiinis toobattee innilleen toobatee, eegasii gartee baatii 2, 3 jaan ulamaa'in gariin. Warri gariin immoo muciyyoo isaan isiinis toobattee innilleen toobatee, dhiini tokko, dheeydiin takka yoo itti dhufe, eegas booda gartee wal fuudhuu danda'anii. Toobatanii isiis dhiini itti dhufe, akkasi gartee wal fuudhuu ni danda'anii jechuudha. Akkas. Gaafiin deebisaan tana jechuun inshallah. Gaafiin itti aantu, sheekha, sharaaba amma dhuynu kana, nuti biyya namaa jirra, biyya teenya hin jirru sheekha. Kookaas ta'ee, Peepsiis ta'ee, Miriindaas ta'ee, waan hedduudha sheekha, waan dhugan kana hin dhuginaa jedhanii, duuba sheekha, nuti akkam taana? Duraan dursee waan sharaabaa kana, waan gaaza gaazaa kana ilmi namaa yoo irraa fagaate ahsan. Wanni gaaza gaazaa kun hedduu bada. Kooka qabii, Peepsii qabii, Sprite maal jettanii, wanni kun keessaafuu kookaan namni gartee hedduu, kookaan gartee kaampaanii gartee Yahudaati. Waan isaan itti godhan ilaamma namni beeku hin jiru. Gariin ulamaayin gartee warri gartee waan kana agarree gartee nama achi keessa dalaguu hime jaanii, Yahudaan immoo waan achi keessa jirtus hin himtu. Walaakin warra gartee moora booyyee itti godhuu jira, itti godhanii warra ja'u jira. Wanni kun nagee akkana nama mirqaansu, kookaan kun isaa barra mi'aawaa, isaa barra tolaa je'ee gartee warra didee jira, warra garteen dhuynee jira. Tanaafuu waan gaaza gaazaa sharaaba jaanii dhudhugan kana namni irraa fagaachuun hedduu barbaachisa. الله أعلم. Yaa, kookaan kun maal sheekha, hin beekamne, haga ammaatti qabatamaa wanni qabu takka illee hin jiru. Namni waa'ee keemikaala isaa hime hin jiru. Keemikaala isaa namni hime hin jiru. Gaafiin itti aantu, salaata leeylii kana sheekha, duraan salaataa turre. Amma eega Ramadaanni dhufe kana yoonii fi taraawihaa jidduu jira. Yoonii fi taraawihaa kana dhiifnee leeylii san dhaabbanne sawaabni kamii, sheekha? Duraan dursee taraawii fi salaatu leeyli, taraawiis karaa godhamee, salaanni irra caalaan immoo salaata leeyli, salaata halkan keessa kaanii salaatan. أي الدعاء أسمع jennaani, du'aa irraa ta akkaan dhagayamtu tam jennaani, جوف الليل. Du'aa Rabbiin akkaan dhagayu yeroo جوف الليل, wayta Rabbiin سبحانه وتعالى ينزل ربنا إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير. ثلث الليل الأخير yeroo sani gartee toora 8:00, sa'aa 7, 9, 10, yeroo tana jechuudha. Yeroon gartee akkaan du'aayin qeebalamtu. Tanaafuu amma duuba gartee yeroo soomanaa kana yoo fete taraawii ta'e 8 salaatii, leeylii ta'etis ka'ii 8 salaatii, witiriin cufi, 11n cufi. Kana jechuudha. Akkas taakka. Gariin ulamaa'in akkas jaan. Gariin immoo waan jaan, soomana keessa Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه soomana keessaa fi soomana alaas 11 salaatee, 11 gartee yookaan leeylumatee salaati warra jiru jira. على كل حال الله أعلم. Namni yoo taraawii salaatee, leyli immoo لا وتران في الليل, halkan tokko keessa witiriin lama numan jirre, halkan tokko keessatti witiriin lama hin jirtu. Leylis halkan keessaas 11 salaattee taraawiis 11 salaatuun hin jirtu. Taraawii yookaan 10 salaatii, leylii kayiitii witiriidhaan cufi. Kana jechuudha. Shabakni ammoo wayyaawee jira natti fakkaataa, share godhaa wal biraan gahaa, share godhaatii wal biraan gahaa nama asii ama inshallah. Gaafiin ta'an, sheekha, naaf ijaarsi kiyya eega adda amata 3, eega adda deemnee ama 3 teenye booda, warri kiyyaa fi warri isaanii Odoo inni quba hin qabne jechuudha. Warri kiyyaa fi warri isaanii shari'aa wali godhanii nikaa kiyya narraa hiikanii qaadii bira dhaqanii. Sheekha, shari'aan akkam jettee jirti? Duraan dursee obboleeyyan keenya, shamarran keenya, waan takka beekaa. Dubbii jaarsaa jaartii tana, dubbii jaarsaa jaartii tana, waan takka takka nuti addaan isinii haa baafnu malee, adda isinii haa baafnu malee, duraan dursee anii kunillee qaadii miti. Ani qaadii miti. Inni kofaltaan. Ani qaadii. Ani qaadii miti. Immoo haa ta'u, shari'aa sitti hima. Maaliifin an qaadii miti wani hin ja'uuf, mucaas hin dhaggeeffanne, isiis hin dhaggeeffanne. Amma isiin ama 3 adda deemnee jette laal. Eega deddeemne, adda deemne ama 3. Warra keenyaa fi warra isaatu muggudee wal dhabanii achi qaadii gartee achiitiin narraa buusanii jette nikaa. Amma duuba nikaan kun sirri moo sirrii miti jechuuf deemti amma isiin. Nikaan kun sirriidha moo sirrii miti jettee na afaanii waa baasuu deemti. Sigalee yoonan sirri jee deemtee heerumuu deemti. Akkami sirri jenna nuti mee? Akkitti sirri jennu hin qabnu. Maaliif takka maalirra wal dhaban? Jaarsaa hojii maalirra wal dhabdee isiin irraan beekan. Jaarsan gaafan. Jaarsan gaafan. Tanaafuu waan jennuun, shamarran keenya, waan akkanaa tana. Waan akkanaa kana ulamaa'ii sheekota gartee isin bira jiru isaan gaafadhaa. Isaan gaafadhaa. Kan akkanarra wal dhabnee jaanii ulamaa'iin tun dubbattee isaas dubbisanii, yoo inni dhugaadhaa isii zallamee miidhaan tun miidhaa hamtuu taate, wayita kana gartee shari'aa qaadii jiraaf isii. Yoo inni kamiidhu taate haa miidhamtu, wanni jaamaalleen hin jiru shari'aa islaamaa keessa. Shari'aa islaamaa keessa dubartiin haa miidhamtuun hin jiru. Dhuga nikaa harka dhiiraa kaa'e nikaa. Nikaa harka dubartiin keenya. Sila harka dubartii kaa'e dubbiinuu dhumatte. Dubbiin dhumatte, kiyyaati boo xiqqoo nama dabbartaa jettee duma ofirraa gartee dhiiftee ka biraa feerumti. Nikaa fuudhee Rabbiin harka dhiiraa kaa'e. Harka dhiiraa kaa'e. Ka maaliif jennaan, yeroo hedduu tana hiiki hin cinqitu jaartii. Na hiiki beetti, yoo xiqqoo aarte na hiiki. Xiqqoon ni na hiiki. Waan kana ta'eef eenyu harka godhe? Rabbi subhaana wa ta'ala dhiira harka kaa'e. Haa ta'u, duuba jaarsa isiitii hojii amma ama 3 eega wal dhaban. Maalirra wal dhabanii? Ee, rakkoon eenyu? Rakkoon Muummadi moo rakkoon Faaxeedha, addaan hin beeynu. Amma qaadiin rakkoon eenyu hin yaammata. Jaarsa yaamee, isiis yaamee, if bira kaayee, maal rakkoon ta'e booti? Mee rakkoo ta'e himadhu jaan isiidhaan. Rakkoon ta'e maal? Akkana na godhee, akkana na godhee, akkana na godhee, akkana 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 akkana. Sodaa takka malee. Walaa bikka takka gartee qaanfiilleen hin jirtu qaadii biratti. Qaanfiin hin jirtu. Sagalee waan jiru cufa gaduma diigu. Gad diiganii himatan. Qaadii biraa beekadhu. Sheekh Anwaar biraa miti. Ana biraa miti. Qaadii biratti gartee dirgim godhanii himatanii, qaadiin isaan maal jaan? Hay. Maal booti, waan akkana maan gooneef, kana maan gooneef, kana moo maan goone? Aboon hin danda'u, gariin hin danda'a, gariin danda'u jee, ta inni keessaa danda'u tun tami? Ta shari'aan hayyamtuufi moo ta shari'aan hin hayyamneef? Abooni tolchitaa? Tolchuniin tolcha jaa, yoo hin dandeenye hin danda'u hiiki jaan hogguusan. Jidduun laalee jechuu, qaadiin hiiki jaan, ni didaa hogguusan, qaadii hiikaa jechuu sirritti. Amma gartee isaan ama 3 adda deeman, waan isaanii gartee akkaataa isaanii irraan beeynu, isan gaafanne, isiis keessa ifsaala qayolloo keessan gaafanne, warri gartee wal dhabee achi wal mugudanii qaadii walirraa hiikanii, ani nikaa akkanaa irraan beeku, quba qabaadhu faatee teenya akkasi. Jazakallah, sheekha.